Addunyaa kana eenyu yookaan maaltu to'annoo isaa jala galchee bulchaa jira jettanii of gaafattanii beektuu? Tarii mootummootaa? Biliyeeneroota? Moo garee dhoksaa yookiin humna dukkanaa ta'e tokkotu jira? Tarii waan yaada keenyarraa fagoo ta'e, waan hin qaqqabamnee fi humna baay'ee aangoo qabu kan tilmaama keenya ol ta'etu jira laata? Har'a viidiyoo kanaan waan hayyoota, filoosofiroota, abbootii siyaasaa fi namoota hedduutti hibboo ta'e gaaffii eenyutu addunyaa kana bulchaa jira jedhuuf walumaan deebiitti barbaada. Waa'ee humna addunyaa kanaa gaafa yaadnu adda dureedhaan wanti gara sammuu keenyaatti dhufu waa'ee humnoota ijaan mul'ataniiti. Waa'ee lammiilee ciccimoo kanneen akka United States of America, China, korporeeshinoota gurguddoo yookiin namoota dhageettii qabanii fi qabeenya qabaniiti. Dhugaadha. Kunneen diinagdee, siyaasaa fi aadaa addunyaa kanaa qajeelchuu keessatti shoora olaanaa qabaachuu malu. Garuu dhuguma jara kanatu bulchaa jira? Moo diraamaa addunyaan kun qabatte keessatti isaantu taatota ciccimoodha? Mee yaa ilaallu. Namoonni baay'een addunyaa kana dhugumatti kan bulchu yaadama yookaan ideoloojiidha jedhanii falmu. Yaadama akka kaapitaalizimii, koomunizimii fi amantii. Wantoonni kunneen akkaataa namoonni biliyoonotaan lakkaa'aman itti yaadan, filatanii fi jiraatan irratti dhiibbaa guddaa uumuu malu. Gareen biroo immoo addunyaa kana teknooloojiitu bulchaa jira jedhee yaada. Akka garee kanaatti algooriizimoota, hubannoo nam-tolchee yookaan AI faatu waan nu arginu, waan nuti beeknu, waan nyaannuuf, waan dhugnuu fi waan nuti amannu hunda qajeelchaa jira jedhanii yaadu. Hanga ammaa wanti nuun galii wayii jira. Waan baay'ee dhokataa fi beekumsa gad fagoo barbaadu. Humni addunyaa kana bitaa jiru inni sirriin kamii? Tarii haala uumama namaa ta'uu mala. Fedhii keenya, sodaa keenya, nageenya keenya. Wantoonni kunneen cancala dhokataa siyaasa, diinagdee yookaan waraana addunyaa kanaa harkisanidha. Sirnoonni hanga ammaa nuti ijaarrannee qabnu mul'istuuwwan wantoota nuti barbaadnuti. Aangoo, jireenya, walitti dhufeenyaa fi kan biroo jechuudha. Kanaafuu gaaffii dogoggoraa qabanne irraa ta'a. Silaa gaaffiin keenya addunyaa kana eenyutu bulchaa osoo hin taane humni nu keessaa kan addunyaa kana gara fuulduraatti oofu maali kan jedhu ta'uu qaba ture. Maallaqas ta'u yaadama yookiis algooriizimii hundumtuu haala nuti keessumsiifneen hojjetu. Humna addunyaa kana bulchu hubachuudhaaf dursa ofii keenya hubachuu qabna. Akka yaada keessaniitti addunyaa kana eenyutu bulchaa jira jettanii yaaddu? Yaada keessan nuuf qoodaa. Gaaffiiwwan jireenyaa gurguddoof deebii argachuuf chaanaalii keenya laayik, sheerii fi sabiskiraayib gochuudhaan viidiyoo itti aanu eeggadhaa. Viidiyoo itti aanuun hanga wal arginutti nagaatti.